Waggaa lamaanii durattuu jijjiiramattuu dhiigaa fi wareega aarsaa qeerroon Oromoo kaffaleen dhufee jira jedhee kaa'amanii ABO'n qabsoo hidhannoo dhiisee dirree siyaasaa Itoophiyaa ka bal'ate keessattuu hirmaannaa poolootikaatiin hiree Oromoo jijjiira jedhee kan yaade sagantaan sunini faashalaahuun isaa dubbatee jira. ABO'n marsaa jahaffaa fi bara 2021 filannoo Itoophiyaan geggeessuu fi deemtu keessattuu hirmaachuu fi carraan jiru duwwaa tahuu isaa karaa feesbuukiitiin ibsa baasanii addeessee jira. ABO'n ibsa kaleessa maarchi 8 bara 2021 ni baasee haalli ammaan tana Itoophiyaa keessattuu deemaa jiru kun filannoo fi mijataa akka hin taane filannoon geggeeffame kun rakkoo Itoophiyaa gadi fagaataa fi walxaxaa taate kadarana hammeessu ta'uu isaa dubbatee jira. ABO'n kanaan walitti qabatee haalli ammaan tun jiru filannoo qopheessuu fi hin mijatu waajjiraalee kennaa cufamee jira. Deeggartoonni kennaa hidhama reebicha adda addaatii fi miidhanii gosa biyya kan keessattuu geggeeffamaa jira jechuudhaan waggoota lamaan darban kan keessatti rakkoon dhaaba kanaa fi dhaabbilee Oromiyaa kabirallee qunname akka malee yaaddessa ta'uu dubbatee jira. ABO'n filannoo marsaa jahaffaa bara 2021 keessa wayitaa bahee kanattu hidhamtoonni siyaasaa hundinuyyuu haala duree tokko malee akka hiikamanii waajjiroonni jaarmiyaalee siyaasaa akka cufanii akka banamee fi yeroo ammaan tanatti guutuu biyya keessattuu hidhaa dararaa fi ajjeechanii geggeeffamaa jiru akka dhaabbatuu fi qaamonni yookaan ammoo jaarmiyaaleen filannoo geggeessanii fi jaarmiyaaleen seeraa kan akka boordii filannoo mana murtii mana seeraa dhaabbileen nagayaatii fi waajjirii abbaa alangaa kan fakkaatan siyaasaa irraa bifa walaba ta'een akka gurmeeffamuu fi mariin siyaasaa hunda hammatu akka geggeeffamu yaadallee dhiyeessee jira. Filannoo bara 2021 keessa ABO'n guutumaa guututti bahuudhaan tarree KFO'faattuu dabalamee jira. KFO'n dhiyoo kana filannoo kan irratti hirmaachuu rakkisaa akka ta'e dubbachuudhaan filannoo keessa akka bahuu deemu sadarkaa hojii raawwachiisuutiin akka murtaa'ee barreessan dhaaba kana Dochee Velee fi kahimanii karaa ABO'tiin ABO'n filannoo kan keessattuu hirmaachuu hin danda'u. Mootummaan filannoo keessa nu dhiibee baasee haalii bara chaarterii sun deebi'ee dhalachaa jira jechuudhaan hoogganaan ABO obbo Daawwit Ibsaa dubbatanii jiranii yeroo ammaan tanatti waajjirri ABO 103 fi deeggartoota fi miseensonni isaa ka hooggansa olaanaa dabalatu 173 mana hidhaa Itoophiyaa keessattuu dararamaa akka jiran ABO'n ibsa baasuun isaa ni yaadatama. Kanaan walittuu qabatee ABO fi KFO'lleen guyyaa galmee kadhimamtoota filannoo marsaa jahaffaa bara 2021 fi nama tokkollee akka hin galmeeffatini ka dubbatame. Ka hagammaan tanatti nama tokkollee hin galmeeffannee jiraachuu isaallee boordiin filannoo Itoophiyaa beekamtii hin kennee fi ABO'n Baraarsoo Biqilaatiin hoogganamu jedhamu takkine ka bilisiginnaatti hundeesse jedhamee shakkamuu filannoo bara kana keessattuu hirmaachuu deema jedhamee dubbatamee jira. Beekumsa seerallee hin qabu beekamtiin alallee filannoo geggeeffama jedhamuuf nam tokkollee hin galmeeffanne haa ta'uuti malee filannoo keessatti dorgomuu deemne jechuudhaan ibsa kennee jira. Karaa biraatiin ammoo hoogganaa fi hundeessota paartii Dimokiraatawaa Itoophiyaa keessaa tokko kan tahe obbo Lidatuu Ayyaaloo siyaasa Itoophiyaa keessa bahuu isaa barreessee jira. Obbo Lidatuu Ayyaaloo bara qinijjiitillee kaasee ihaadigii wajjin dorgommii adda addaa keessattuu hirmaachuudhaan amala adda addaattuu waa'ee isattuu haasawama. Namni kun haga mootummaan Abiy Ahmedii aangoottuu dhufee jalqaba irrattuu Abiy deeggaraa ture. Dhuma irratti Abiy Ahmedii balaaleffatee dubbachaa ture. Obbo Lidatuu Ayyaaloo Kabiraanuu Naggaafatiin wal dorgommii fi wal dhaba hamaa qaban jedhama. Wal dhabii warra kun kabara jechuun qinijjiitii sunii irraa kan kahe eegee Hacaaluu Hundeessaa ijjeefameen duubatti Oromiyaa keessatti magaalaa Bishooftutti hokkara dhalateen qeerroo gurmeessite jedhee hidhamaa ture. Hidhaa sunillee falmii abokaatonni Oromoo isaaf dhaabbatanii godhanii kabilisaatiin bilisummaa argatee achiin duubatti mootummaa Abiy Ahmedii irrattuu qeeqa ciccima dhiyeessaa ture. Namni kun dhukkubsataa dhukkubaa onnee tahee biyya Ameerikaattuu hordoffii yaalaa godhaa ture. Biyya alallee deemee akka yaalamuu fi gaafatullee mootummaan Abiy Ahmedii akka inni yaalii hin arganne biyya alattuu akka inni hin baane dhowwame dirree xayyaaraa Boolee irraa deebi'ee jira. Namni kun yeroo ammaan tana siyaasaa Itoophiyaa keessa bahee jira jechuun isa dhagahame jira. Obbo Lidatuu keessatti yeroo ammaan tana Itoophiyaan jijjiiramii waggaa lamaan duratti dhufee guutumaa guututtu garee abbaa irree tahuu barbaadduun biyya kana garee ceesisuu hin dandeenye butamee jira. Kun akka malee nama gaddisiise jechuudhaan dubbatee jira. Warri ammaan tana biyya hoogganuu kun abbaa irree tahuu barbaadani. Abbaa irrummaa haalii Itoophiyaa keessa jiru hin hayyamu. Garuu kufaatii warra kanaan dura irraa kan hin baranne warri kun karaa abbaa irrummaattuu deemaa jiran jechuudhaan dubbatee jira. Wayita abbaa irrummaa warri tahuu barbaadu kanattuu dinagdeen Itoophiyaallee
kufaatii hamaa irra jira jechuudhaani yeroo ammaan tana Itoophiyaan akka siyaasatti akka hawaasummaatti akka dinagdeetti kufiinsa hama kufiinsi kan ammoo beelaa fi dhukkubni koronaa vaayirasiitii fi waraanni Tigraay hedduu gaggeeffamaa jiru akka malee akka hammeessallee ka dubbata warri jijjiirama kanaan aangootti dhufe Abiy Ahmedii dabalatee warra dandeettii hubannoo beekumsaa gaa'umsaa fi biyya kana bulchuu fi muuxannoo hin qabne garee carraa jirutu fayyadamanii biyya kan ceesisuu dhiisanii mootummaa nama tokkoo fi hoogganamu abbaa irrummaatti deemuu fi fedhii qabanii jechuulleen qeeqee jira yeroo ammaan tana warri siyaasaa irra jiru kun inni siyaasa keessatti dheedhii yookaan bargoo ta'uu isaanii ka agarsiisu dinagdeen wayita kufaa jiru kanatti waraana biyya wayita kufaa jiru kanattu waraana Tigraay irratti banuu isaa kanattu agarsiisa jechuudhaan dubbatee jira warri kun inni yeroo ammaan tana dheedhummaa siyaasaa warra ka agarsiisu addunyaan hundinuyyuu Itoophiyaa dippiloomaasiidhaanii fuula dhoowwattee namni dhiyoo kanattu faarfamaa ture har'a addunyaa gubbaattu jibbame addunyaan guutuun na jibbiti biyya kiyya akka diinattu laalan jedhee dubbata kunillee karaa dippiloomaasiitiin kufaatiin mul'ate kunini dheedhummaa siyaasaa nama biyya kana bulchuu barbaadu ka biyya ceesisuu miti abbaa irree tahuu fi fedhii qabu ka hubannoo fi beekumsaa hin qabne nama gos kana irra dhalate jechuun isallee dhagahamee jira Itoophiyaan yeroo ammaan tana jiraachuu fi jiraachuu dhabuu keessa jirti jedhee dubbatee jira Itoophiyaan yeroo ammaan tana Suudanii fi Eertiraallee weeraramtee jirti Itoophiyaa yeroo ammaa kana dinagdeen ishii kufee jira Itoophiyaa yeroo ammaan tana rakkoon ishiin keessa jirtu rakkoo akka hamaa walxaxaati rakkoo kana keessa bahuu hin dandeettu nami jechuun hubannoo siyaasaa hin qabne beekumsa inni qaba akka malee xiqqaa nami ani jechuun mootii yookaan nabii jedhu ofii tokko biyya kan rakkoo kan keessa qabatee bahuu hin dandeenyu oduun cuftuu iyyuu walitti dhufne humniti biyyitee kun qabdu cuftuu waliin dhufne hin ceesifnaa iyyuu jenne biyyi kan ceesisuun akka malee jajjabduudha akka malee rakkisaadha jedhee dubbatee jira yeroo ammaan tana Itoophiyaan dinagdeen rakkoo guddaatu jira bakka gola Oromiyaa gola Itoophiyaa jedhamu hunda keessattuu ajjeechaa fi dhiigii ilmaan namaa kana gahaa dhangala'aa jira Itoophiyaan yeroo ammaan tana ummati hedduun waraanaan beelaan buqqaa jira Itoophiyaan biyya keessaaf biyya lalle namni baqachaa jira dirreen siyaasaa dhiphachaa jirti dirreen siyaasaa dhiphachuu miti cufamtee jirti jijjiiramee kufee jira yeroo kanattu Itoophiyaan rakkoo qabdu keessa jirtu keessa bahuu wallallee ammaan tana filannoo biraa geggeessuu deemanii filannoon kunillee rakkoo ammaan tan bitii qabdu kan caala hammeessee biyya kana gara boolee namni afaan hin beeknetu dhidhimsuu fi oofaa jiru jechuudhaan dubbatamee jira rakkoon biyya kana galaafattu tokki guddaani yoo ka wal hin somne taate biltsiginnaa keessa rakkoo jiru biltsiginnaan kophee faanfanati waliin deemuu hin dandeettu waliin hafanii biyya kan waliin ta'anii ceesisuu osoo hin taane wal kuffisu siyaasa dullacha Machiavelli siyaasa bara durii jaarrota hagameen duratti kufee jaarraa 21tti namni abbaa irree ta'uu fedhu bilchila siyaasaa hin qabne namni bargoon yookaan dheedhiin kun hojiirra oolchuu carraaqaa jira kanattu biyya diigaa jira jechuudhaani hireen Itoophiyaa hireen biyya kana ka jiraachuu fi jiraachuu dhabu harka nam tokko keessatti kuftee jirti anin jechuun biyya kiyya qabsaawaa jedhee carraaqee ture har'a jechuun qabsoo lubbuu kiyya dandamachuuyyuu yaalii dhukkuba onneetii fi kana barbaachisu biyya la deemee akka hiyyaa lamina dhowwamee jira Itoophiyaan hiree gos kana keessa seentee biyyittii keenya jiraachuu fi jiraachuu dhabu jidduutti yeroo ammaan tana dhidhiitachaa abbaa irrummaa nam tokko ka beekumsaa dandeettii hubannoo ka ogummaa muuxannoo hin qabne keessatti seenuun akka malee kana gaddisiisu yeroo gadda kanattu onneen kiyya jechuun gaddaanii guutamaa qismiin kiyya cabaa siyaasa Itoophiyaa keessa soorama bahuu malee falli biraa waan hin jirreef fakkaatee jira biyyittii Itoophiyaa gara badii kanattu akkasitti dhidhimuun arguun kiyyin akka malee haamilee kiyya tuqi jechuudhaani obbo Lidatu Ayyaaloo siyaasa Itoophiyaa keessa bifa naga dhaammachuu fakkaatuun akka bahee waan akeeku barreeffama gadhiisa jira obbo Lidatu Ayyaaloo kanaan walittu qabatee waan takka lama ka sararuu barbaannu siyaasa Itoophiyaa keessatti Abiyyiin wal dhabee kanaan duratti Abiy Ahmedii biyya ceesisaa adeemsi inni jedhe deemu dogongora biyya ceesisuu hin danda'u chaartara mootummaa ceesisuutu nu barbaachisa karbaasaa baasee jedhee akka dhaabisattu Itoophiyaa Dimokiraasawii Paartii achiin dubattu ka gara jechuun qindoomina jechuun federaalisti laabroonnet jedhutti guddate yaada dhiyeessee ture yaadi sulleen isa yakkisiise isa hiisise yeroo sanittu yaada kana ka qabu Jawaar Mohammadii wajjin OMN irratti dhufanii gaafii fi deebii yeroo sanittu daayirektarii OMN ka ture obbo Girmaa Guutamaa wajjin godhe keessattu Abiy Ahmedii karoora isaa dogongoraa akka inni ta'e adeemsisaa akka biyya diigu mootummaan jechuun fulbana 30 duuba akka hin jirre namuu akka walqixxeete dubbate Abiy Ahmed sunirra ilkaan akka ciniinate ka dubbatamu adeemsa san keessattuu Asmaraa caalaa meqaleettu naa dhiyaata jechuudhaani Asmaraa wajjin michummaa yookaan firummaa uumuu bira warra Tigraay wajjin rakkoo qaba biyya furachuu qabu Isaayyaas Caala immoo Jawaar Mohammadiitu naa dhiyaate jechuudhaani Jawaar Mohammadii wajjin mari'achuu Asmaraa Caalaa Amboottu naa dhiyaata Amboo fi Meqaleen qaama Itoophiyaati jedhee dubbatee ture saniin walittu qabatee gaafa biraa manidharra gaafa bahee ammoo Isaayyaas diina Itoophiyaa lakkoofsa tokkoffaa diina kan wajjin Abiy Ahmedii hariiroo uume jedhee qeeqee ture hidhamuun durallee obbo Lidatu Ayyaaloo ijjeefamuu fi eegdota Isaayyaasitiin dhiifama komandoo Isaayyaasii ka
finfinnee jiran ka abiyyi eegamuun hordofamaa ture odeeffannoo jettullee gaafatamee ture sani maleellee siyaasii qeequun abiyyi akkas qeequ kana abiyyi birattuu hin jaalatamne kanaafuu isa hiisisellee jedhamee dubbatama jira keessattuu Biraanuu Naggaa ka qinijjite obbo Lidatuu Ayyaaloo na ganee ka jedhu nu ganee ka jedhu aarii bara durii irra qaba aarii sunii fi akka jechuun abiyyi irratti duuluu goosisaa ture jedhamee ture wal dhaba kenna ka bara qinijjite ka filannoo bara 2005 sun ilaalchise wal falmina yaadanii jechuun wal dura dhaabbannaa dhuga jirtu uummata Itoophiyaattuu himna jedhee obbo Biraanuu yaadatullee Biraanuun obbo Lidatuu Ayyaaloo wajjiniif falmuu hin barbaadu jechuudhani didate ture obbo Lidatuu Ayyaaloo bifa adda addaatiin ka waggoota 30 darban kana siyaasa Itoophiyaa keessattuu hirmaannaa adda addaa qabu ka kanaan dura siyaasa keessattuu ilkaan buqqifannee jechaa ture lubbuu kiyyallee haballeessanii na haballeessanii malee haga qaaman hin balleessin siyaasa kan keessaa hin bahu jedhu yeroo ammaan tana dhiibbaa guddaa mootummaa Abiy Ahmedii irra dhufaa jiruuni lubbuu kiyya baraarfachuu yaalamuu iyyuu dadhabee siyaasa Itoophiyaa keessaa bahuu fedha waan jedhu akkasii dubbatee jira wayita Lidatuu Ayyaaloo faati filannoo Itoophiyaa keessaa baane jedhamee paartii isaa boordiin filannoo Itoophiyaa haqetti wayita abaa'uun filannoo keessaa bahu ibsa baasetti yeroo jechuun kafaa'uunis filannoo keessaa bahee jira jedhetti yeroo paartiin bilisummaa Somaaliitii fi uummata Somaalii ka Itoophiyaatiif falmu ONLF filannoo keessaa bahee jira jedhutti wayita jechuun naannoo Tigraay keessatti waraanii geggeeffamaa jirutti wayita paartiin bilisa baasaa Sidaamaa filannoo keessa jechuun moggaattu dhiibamee paartiin kun diigamaa jirutti Abiy Ahmed naannoo Amaaraa kala deemee filannoo bilisaatii fi walabaa ka takka Itoophiyaa keessattuu tahee argamee hin beekne ka gosa sunii godhuu deemna abbaa feetanii filadha yoo jechuun na filattanii misooma jalqabne badhaadhina jalqabne itti fufsiifna yoo na kan filanne taanaan ammoo na warri san filattanii dhuungadhee aangoo dabarsee kennaafi jedhee akkasittuu haasawaa ture daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo Itoophiyaan yeroo ammaan tana haala gosa kana keessa akka jirtu kabaratamuu qabu kunin kanumaan odoo jiru biltsiginaa Oromiyaatii fi biltsiginaa Amaaraa jidduutti wal dhabii deemaa jiru ammallee hammaatee jira akka jechuun sharaa miidiyaan gabaasetti koomishinii malaammaltummaa Itoophiyaa nama Amaaraati Geetaachoo Urgee jedhama namni kunini Itoophiyaan dhiiga Amaaraatiin harkaa dhiqattu Itoophiyaan dhiiga Amaaraattu gammaddu Itoophiyaa gosa kana ijaaruu hin barbaannu biltsiginaan Amaaraa biltsiginaa Itoophiyaa wajjin hin deemnu haala gosa kanaatiin biltsiginaa keessa bahuu dandeenya jedhee dubbatee jira jedhamee gabaafamee jira akka inni jedhutti biltsiginaan Itoophiyaa jedhamu haga dhaabbatee Benishaangul Gumuzii kaasee haga Oromiyaatti haga uummattoota kibbaa haga gurraa fardatti dhiigii Amaaraa akka lolaa Itoophiyaa keessattuu dhangala'aa jira Amaaraan ejjechan isaa hin dhaabbanne warri jechuun Oromoo ka amma aangoo qabate tereenyaa ka warri jedhuun kunin dhiiga Amaaraa akka bishaanii roobsisaa jiranii jechuudhaani biltsiginaa irra waliin buufan hin jiru haala gosa kanaatiin waliin deemuun hin danda'amtu warri walii hin taanetu walii deemaa jira masaanuudha yaadni kennallee walii hin galaa jiru adeemsi kennallee walii galaa hin jiru himalallee bakki itti deemnullee galmii kenna adda adda tahee jira warra tareenyoota ittiin jedhe kan wajjin deemuu akka hin dandeenye dubbatee jira haala gosa kanaatiin biltsiginaan Amaaraa biltsiginaa Oromiyaa irraa akka bahuu dandayu biltsiginaa bira dhaabachuu akka danda'an yoo hin taane ammoo warra Amaarummaa fi qophaawanii yookaan Amaarummaa fi dhaabbatanii ka Amaarummaa dursanii warra akka Abinii wajjin walitti makamuu akka danda'u komishineri kun dubbatee jira komishineri kun warra jechuun Abin ka kanaan duratti Amaaraa yeesoo wahalikki jedhe jechuun warra jechuun uummata Itoophiyaa sabaa fi sablammii akka jaldeessaa mukirra buusee kopheetti kenne jedhanitti dabalamuu akka danda'an Abiyyi wajjin hojjechuu akka hin dandeenye agarsiisee jira barreeffamni namni kun barreesse kanaan durattu ka dhiyoo kana barreeffama obbo Laaqoo Ayyaaloo ministeerii galii Abiy Ahmed barreesse wal fakkaata ajjeechaa fi du'aa fi salphina malee biltsiginaa tareenyoota ka Oromiyaa irraa waliin arganne hin jirru Amaarii ajjeechaa fi saamichaa fi salphina kana dhaabsisuu qaba kanaan durattu harree fe'aa wayyaanee turre ammaan tan ammoo harree fe'iinsa baalee tareenyoota jechuun ka biltsiginaa Oromiyaa tahaa jirra Amaarii harree fe'aa hin tahu hin fe'amu uummati Amaaraa nuttu qaana'ee jira uf dandeenye biltsiginaa mataa kennaa dhaabanne akka falmitutti jechuun tareenyoota biltsiginaa Oromiyaa ka Finfinnee fi Itoophiyaa saama jiran ka biyyi diigan kana waliin falmachuu qabna jedhee dubbatee ture amma jechuun adeemsi biltsiginaa keessaa achittuu deemaa jira ibiddi Itoophiyaa diiguu danda'u kan itti qabachuu deemu biltsiginaa kan keessattuu deema jedhee Lidatuu Ayyaaloo namni adda addaa yeroo adda addaatu dubbataa turanii Jawaar Mohammad Faatii dabalatanii haala gosa kanaatiin wal dhabii biltsiginaa keessa deemaa jiru hammachuu ka agarsiisu ta'uun mul'ataa jira daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo karaa biraatiin ammoo paartiin biltsiginaa Amaaraatii fi Abin naannoo Amaaraa keessatti filannoon aangoo qoodachuu fi walii galanii akka waliin dhabne ammaan tanatti duula na filadha miidiyaan naannoo Amaaraa akka miidiyaa biltsiginaa miidiyaa Abinii fakkaate Abinii jechuun duula na filadha cima miidiyaa naannoo Amaaraatiin geggeessaa jira karaa biraatiin ammoo Abiyyi Faatii dhiyoo kana Abin faashistiidha Abinii jechuun dhaaba terroristiitii jechuudhaani yookaan shororkaa geggeessu warra finxaaliyyii jedhanii arrabsaa turanii yaadii kun inni sirriidha ummati Abiyyi bahee deeggaree akkasi dubbachuun isaa yaada sirrii jechuudhaani hoogganaan biltsiginaa obbo Fiqiruu Tasamaatii fi dubbii himaan biltsiginaa Oromiyaa obbo Taayyii Danda'aalleen dubbachuun isaa ni yaadatama biltsiginaan Amaaraa ammoo Abin nu wajjin dhaabbatee nu wajjin hojjeta kaayoo Amaarummaa irratti walii waan hojjennuu fi biltsiginaan kun balaaleffatamu tuqamuu hin qabu jechuudhaani
hoogganaan mootummaa naannoo Amaaraa dubbatee ture daawwattoota keenya jaalatamuu fi kabajamoo haalii biltsiginnaan itti jirtu manii gogaa waraabessaa irraa ijaarame kun inni gosa kanaan ammaan tana gogaa harree irraa ijaarame kun amma waraabessi iyyuu didiigamuu fi jechuun akka jiru ka dubbatamaa jiru haala gosa kana keessattu mootummaan Abiyyi filannoo marsaa jahaffaa gaggeessuu deema kalee mootummaan Abiy Ahmed Finfinnee fi warra dorgomuu deemanii ka filannoo fi dhiyaata beeksisee jira dubbii himaan keessi beekan biltsiginnaa tokkini filannoon dorgomii bakka nu eeggatu Finfinnee waan dabarte Oromiyaa fi naannolee Itoophiyaa guutuu filannoon mo'achuu deemna. Amaaraa mo'ate nuun sodaachisu Finfinnee illee mo'ate nuun sodaachisu walumaa galatti filannoo waliigalaa ka Itoophiyaa mo'achuu deemna yaada jedhu ka biltsiginnaa keessa jiru biltsiginnaa Oromiyaa nu biraanii gahu isin biraanii genne turre odeeffannoo kenna ka isin biraanii gayaa jiru akkuma itti fuufettuu jira odeeffannoo biraatiin ammoo waa'ee filannoo kan irra xiqqoo deemnee ajjecha Yemenii keessattuu tahee lakkoofsi nama ajjeefamee 400 oli maddeen garee 492 maddeen garee 550 oli jechaa jiranii ajjecha kan irratti jechuun ABO fi KFO'lleen ibsa gaddaa baasanii jiranii ibsi gaddaa baasuudhaanii wanni kunini akka dhaabbachuu qabu qaamii walaballee waan kana akka qoratu qabu mootummaa Itoophiyaa xiyyeeffannaa waan kana fakkinni kennuu qabu gaafatanii jiranii haalii uummata Oromoo biyyi isaa keessa baqachiisa biyya Oromaa ka baqaatti yookaan biyyi isaan dahoo barbaadanitti wanni kun dhalachuun waan akka malee nama gaddisiisa jedhanii dubbatanii jiranii Oromoon biyya alaa jijjiirtulleen bifa adda addaatiin gaddisanii ibsachaa jirti as Minnesota St. Paulitti akkasumas biyya Australia Melbourne fi biyyoota Awurooppaa adda addaa keessatti yaadannoon gaggeeffamaa jira karaa mootummaa Itoophiyaatiin dhimma kanaa fi xiyyeeffannaa waan kenname hin fakkaatu mootummaan Itoophiyaa dhimma kana hagammaa karaa pireesisaatiin waan dubbatamne haa ta'uuti malee dhimma kana ilaalchisuudhaanii dubbii himaanii mootummaa Itoophiyaa kan ministeera Haajaa Alaa obbo Diinaa Muftii gaafatamee ture dhimma kana irratti namni Itoophiyaa hedduun balaa ibiddaatiin Yemeniitti miidhamu dhageenne waan kan hordofaa jirra lakkoofsa nam du'ee ani hin beeku jechuun isa dhagamee jira gaafa jechuun warri Amaaraa kiristaana Yemenii keessattuu dhiifama Liibiyaa keessattuu ijjeefame jedham nama 30 namni du'ee jedhama kan 30 wayitii guyyaa 3 fi Itoophiyaan guyyaa gaddaa labsitee jirti haga ammaan tana Oromiyaa bakka adda addaa keessattuu ajjeechattuu gaggeeffamaa jira uummata Somaalii Affaarii uummattoota kibbaa saba jechuun Amaaraati alattuu guyyaan gaddaa guyyaan Itoophiyaa keessattuu labsamee hin jiru kabara kum lamaati fi kudha ja'a ayyaan irreecha labsamee sanii alettu sanuu guyyaan gaddaa labsamee guyyaa gaddaa sun jechuun nama du'ee waraana mootummaa Abiyyi harka irra qabatanii waraana jechuun mootummaa Hayilamaariyaam Dassaalany yeroo sun namijjeese warri namijjeese warra jeequmsa uume hiriira gubbaattuu argame sun jechuudhaan nama dhumatee fi dhumeerrattuu shiidaan dhabamee fi warra tasa du'ee jedhamee afalmiin guddaan ka'uu yaadatama amma wanni jechuu barbaadne gaafa Liibiyaattuu warri Amaaraa kiristaanaa du'ee jedhan guyyaan gaddaa yeroo isaatii labsamee amma Oromoon Yemenii keessatti akkasii dhumachuun hagamma miidiyaan Itoophiyaa waan jedhe tokkoyyuu hin turre. Inumaayyuu nama Yemeniitti dhumatee dhiisanii namni 343 Saawudii Arabiyaa irraa nagaan biyyattuu galam jechuudhaani maddii oduu Itoophiyaa maddii oduu Waaltaa Faanaa Itoophiyaan Pireesii fi ETV fi OBN faati sunii gabaasaa oolanii jechuudha wanni Itoophiyaa keessatti mul'ate kanuma fakkaata daawwattoota keenya jalatamoo fi kabajamoo.